Tuko. Hello Pensha. Akkamati. Nagaa keedha? Nagaa galanni isaan badin hin badde. Nagaa galata waaqayyo jira. Siini marstiin waan bilbila beekta? Intalli keessumi ija baastuma akkamitti isheen akkam dubbatti. Kun dhuguma baadiyyaatti dhuftee garuu. Baadiyyaallee ni baadiyyaa wayiiti garuu fixattuu wayiiti malee. Fixattuu ta'es ta'i gubattuu jedhi malee. Maal siin jette? Wanti isheen naan hin jenne hin jiru bare. Argitee lattuu ko situ badii qaba. Otoo daddaftee murtootti galte kun hundi nutti hin dhufu ture. Kun hundi badii keeti. Mataa ol qabattee deemti karaa deemtuun bakka dhuftee hin beekamne tuni. Kosiin tuni. Iyyeen iseen kosii bakka itti biqiltuudhaan karaa deemtuu. Ati ittiin himtuu maaliif cal'ista? Abbaa faadha akka hin qabne ittiin himtuu ati. Badheedha akka argamte ittiin himtuu. Akka mataasee gadi qabattee gombifamtee deemtuun gootu ati. Arrabni kee maal ta'e? Dhiisati isheen eenyu akkan ta'e hin beektu. Kanaaf akkas godhatti kanaaf akkas dubbatti. Eeyyee itti himikaa. Iseen bar maqaa haadha see waamtee maqaa abbaa see lammeeffachuu nama hin dandeenyedha. Jireenyi ishee jalqabaa amma dhumaatti akkan harkeeru hin beektu. Uumamuu ishee akka isheen jibbituun ishee godhan. Eeyyee. Eeyyee. Abdiinis yeroo gabaabaa keessatti murtoo isaa akka argatu abdii guddaan qaba. Yoo barbaachisaa ta'e lachanuu mana hidhaatti galchuu danda'a. Iseedhaafis duutii naftu isaafis mana hidhaa galuunsaa hin ooluufi. Kana na amani. Nagaan ooli. Tole gaasiifan bilbila. Tole. Nagaatti. Nagaatti. Ajaa'iba. Maal jedhee beeletti? Akka namciifte dheetti hunduu eega gaafa san. Na tuffatte isheen iyyuu. Eenyu akka injifatu laallaka. Eenyu akka caalu. Eeyyee. Kan koof kee rakkoon qabu urjii. Na amani. Yoo mataa kee gasiin qabachiisin ani feeneeti miti. Abdii siifis urjiifis nama hanqadhuu miti ani. Eeyyee wal argina eenyu akka caalu laalla.